Sunqoo sunqoo jettee maaramoo innaa rakkoo shannaa waammattee rakkoo baanaan na irraanfattee walaloo zalaalama barraa irraanfuudhe. Akkuma beekamu jijjiirama amma dhufeetiin kan eeyyummaan kanatti biyya keessa jiru. Kunuu mallattoo jijjiiramaa jechuudha. Kana duuba ammoo artistiin Oromoo jiraa hin jiru kana Oromoo miti alagaanuu ragaa ba'a. Pireezenteeshinii kanarratti waan madaaluu miti. Haa ta'uuti garuu gara fuulduraatti maaltu ta'uu qaba, maaltu ta'e, yeroo kanatti maaltu jira isa jedhu irratti artistiin Oromoo akka aartii Oromootti waan na ta'uu qabu akeeka itti himna jechuudha. Sirbaan qofa miti haasaanis. Akkasimoo akkas miti gachisiifame aangoon gaafa abbaan dhugaa dhaqee galma Minilik qabatu dhiigni Oromoo kan hin gammadiin hin jiru. Kan biyya isaarraa baqatee waggaa 45 biyya alaa ture mootummaan amma jiru dhiiga Oromooti jedhee otoo amanuu baate biyyatti hin deebi'u. Haa ta'uuti immoo har'a maaltu ta'aa jira? Dhaabbileen lamaan hoggansi Adda Bilisummaa Oromoo fi hoggansi ODP siyaasa akkamii uummata keenya irratti taphachaa jiru? Kun kallattiidhaan nu ilaallata artistoonni. Amma nuun diinagdeedhaan nu ijaaruu miti. Waa'ee isaas nu gorsuu miti. Kanan qajeelfama fudhadhu miira hawaasa Oromoo irraa hin qajeelfama fudhadhaan. Qabatamaan uummanni Oromoo waan inni keessa jiru irraa artistoota ana qofaa miti. Artistoota daballee tokko irraa ergama fudhate kan sirbu yoo jiraate inni haayiloonno mirga isaati. Parsanaalii garuu miti. Har'a dhaabi kun lamaan otoo uummata Oromoo istiraasii tapha siyaasaa uummata jidduutti taphachaa istiraasii keessa na galchaa jiranii artistiis uummata Oromoo mara istiraasii keessa otoo jiru ammaalan godhee seetan. Gaafa wantoota maqaa dha'ee nurraa dhoowwiya lammaa, nurraa dhoowwiya abiyyi, nurraa dhoowwa yaa biyya yookaan qeerrottaniyya gaafan jedhu daballoon noppiidiyoo bariitusaa feesbuukiidhaan maal jedhan beektu? Namoonni qaamaan illee beeku. Gurbattii kana qajeelfamni kan kennamuuf asmaraarraa jedhame dhaabni hin galle gaafsa. Gurbattiin kun shanee abaa'ooti jedhan nan eeggadhe guyyaa. Daballoonni abaa'oo shanee gurbattii kana oppiidiyoon qajeelfamatti kennee jedhan. Waa tokkoon sinitti aluutiin ani keessa jiru biizii taanu miti kana quba qabaadha. Silaa yeroo mijataan kana caalu hin jiru Oromoon ijaaramuudhaaf. Warren bilisoomneettan immoo ani walaboomne hin jenne bilisoomne irra hin jedhe malee bilisummaaf walabummaa gargar baasaa laala jechuun miidiyaan na fuuldura jiraafani dhaabbileen Oromoo maal argatan yoo jenne carraa wal ijaaruudha. Namni kamuu ogummaa qabuun bilisummaadhaan ijaaramuudha. Waggaa 3-4 dura bar barbaannu akkamitti sooromuu dandeenya? Barbaannu immoo akkamitti yoomuu dandeenyaanis mirga. Mallattoo jijjiirama kanaati jechuudha. Qabni siyaasaa Adda Bilisummaa Oromoo fi ODP walakkaa jiru kun dhaabbachuu qaba uummata keenyarraa. Daafiin malkaa dhagaa kolba galaafataa jedha abbaan kiyya yeroo baay'ee. Maal jechuu barbaadde ennaan inni malkaa dhagaatti dhalate gudar. Warra midhaa qanyiitu karaa malkaa dhagaa qaxxaamuree gudar gabaa oole. Warri kolbaa ammoo gorfoo gararraadha. Ijoolleen tokkee kun taa'ee hin beektu.
warri midaqani shimala rakkis amma kulbi kun gafa iya dagawasi gade kate walakka gana jiddu tirakkat gafton ko warri midafi malka daga kulba galafa telam dafin abile laman kana ummata miskina harta duwa qabsaye jijjirama kana fide jiddu tirakkisa jirechun akkanuti tasgabofne ofijarre egrevi yattikana mamalgun kamirra gorre kamin haleli jennam irakkanni kanaf inni kun jal qabbi gari da doktor marin kun itti fufu qabda tanittu inni karana gatinis qabsau inni kara qawwe gadde gate gale ras kara kana garafun duratis nani kadanni jedu si hojirate walin tatani ya artisto to oromo rabulin asham jenne garafun durat katijaram kara dinagdetin kara malitin biya kana kamit cesi sokka dande isarratti energy gutudan akademnu si walin tatani akka ajelfa maulila numale qoba qobat amamo ma kanaf akkasnu goda kana boda duga ha saudaf ummanni kenya tokko ta etu qabso kana kanan gae dabile lamani fimmo kan dabile hafanif tokkatan nutille garabulen wan barbanni gochu dandenge chum barbada ittiyade ni mo kana fimmo tiguta tinno turen chaba.